Walaa dhaggeeffannu. Walaa dhaggeeffannu. Isin, okay. Jedha, isin lamaan waan isinitti mul'atee nu dubbadhaa, too yookaan himaa yookaan Waaqa kadhadhaa, waan Waaqayyo isinitti mul'isee nutti himaa, too sana booda uummata keenya ifa keessatti arginaa jechuudha jedha. Hayyee. Wanti aadaa keessa jiru duuti uumama duukaa jirti. Duuti jiraatanii du'an, umrii quufanii duuti garmalee dhufu lolaan, duuti garmalee dhufu uumamaan, godaansi qe'ee ofiirraa godaansi namatti dhufu garmalee hedduutu jira. Kana keessaa inni hamaan isa lubbuu dhabanidha. Du'a lubbuu dhabanidha. Duuni lubbuu dhaban kan Waaqayyoon dhufee umrii quufanii namaa dhufu eebbaan gaggeessan isa garmalee isa diinaan saba keetti nama keetti dhufe immoo dandeessu humna qabduun falmatta, garuu raagdoonni manguddoon dur dubbatanii darban goota du'eef hin boo'an, goota du'eef ni aaran, goota du'eef ni daalacha'an, goota du'eef ni xiiqeeffatan, goota du'eef bakka buusan, bakka bu'anii ajjeesaniif imimmaan gumaan baatu, bara hangumaa baasu hojii goota kee hojii keetiin gumaa baasta malee imimmaan kee gumaan baastu. Imimmaan mo'icha agarsiifti, yeroo baay'ee imimmaan dadhabina agarsiisti. Kanaaf tokkummaan immoo dhufu wal qabatanidha. Areeroo Bosoroo raaga Oromoo guddaa har'a barrisaa fagaatee gaa yoo dhageetti dhabee baras gadaan isa dhaggeeffata, gaaddisni isa dhaggeeffata. Jaarsi bulee raagni bule maal jedhe, jaartiin bulte raagni bulte maal jette jedhanii gaafatan. Gaafa wal harcaasan, gaafa wal didan waamee gorse Areeroo Bosoroo: nyaata mataa laaphaa, nyaata sibiila nyaapha, sibiila baataa sitti deemaa jira. Yoo dandeesse ofirraa deebisi, yoo diddee natti dirma, natti kootu, natu mala sii mala. Jaarsa dulloomee raagee qajeele. Jaarsi kun hin butute, maal dubbataa jedhe jala dide baras. Barri gada. Hin diddanii jedhe. Didan kaa jala. Jalaa dinnaan hin badduun babbaddaa, hin cittuun ciccittaa. Babbaddaan farsoo dhugee badiin biddeena nyaata. Baduu ga'ee beekee walii wallaalee wal didaa jedhe. Hin badduun babbaddan. Hin babbaddan faffacaata jechuu isaati, hin badduun babbaddaa jedhe. Hin cittuun ciccitta jedhe. Babbaddaan farsoo dhugee badiin biddeena nyaata jedhe. Baduu ga'ee walii beekee walii wallaalaa jedhe. Kun akka Oromootti hin taane imala. Bosoro akkas jedhee hin du'e. Nyaanni dhufee biyya qabate. Minilikis hin dhufe. Malli dhibe, malli ittiin mo'an. Akaakoo Bosoroo gaafadhaa. Eker dubbiftuu waamaa, akaakoo Bosoroo hafaa gaa gaafatamu. Uni ilmaan isaati. Isa lubbuun jiru isa dhage'uu didanii isa du'e gaafachiisuuf ekeraa ergatan. Eker dubbiftuun dhaqxee, hayyee eker dubbistu keeti gaafati nutti himte si dinne. Har'a immoo kunoo inni ati jette hin dhufe. Ilmaan kee bannee hafna immoo akkam taanaa ittiin jedhan. Akka jedhe Areeroo Bosoroo jedhe eker dubbiftuun, maal jedhe naan himan, akkana himan, didan immoo akkana badan isiniin jedhee situ. Gaafa tokko taateen himoota jabaa ilmaan isaatti dhaammateeraa ittiin jedhe. Ekiraan illee tokkummaadhuma nuu dhaamee darbe. Inni lubbuun jirullee tokkummaadhuma nuu dhaama. Kanaaf tokkummaa keenya hannutti caalu hin jiru. Inni har'a jireenya qananii keessatti addana ilmaan horatee mana miliyooniidhaan hunda keenya biratti yakkamaan hin turre. Waaqayyo maal natti fuudhe, akkas nu godhe, Waaqayyoon maalan balleesse, an akkas na godhe, Waaqayyotti maalan dabe. Achi siqee koorra na baasee achirraa immoo sababii ABO, sababii ONG akkas ta'e, sababii OLF akkas ta'e, kana faranjii irraa gaafa. Har'a inni Waaqatti himatu kaleessa isaanii himatu, kaleessa rakkoo keenya himannee, kaleessa hundee keenya himannee waan baaneef Waaqa warra bilisoomnee walitti nu deebisu Waaqayyo nu haa. Fayyaaf nagaa nu haa. Tole, kolchaa beekaa baay'eetu jira keessa, hayyuu baay'eetu jira. Jireenya duraatu jira. Beekaa keessatti garuu akka dubartiitti waan affeerame dura dhaabbadhe. Dura mee yaa Rabbi tokkummaa nuu kenni. Yaa Rabbi tokkummaa nuu kenni. Yaa Rabbi tokkummaatu nu dhibe, nu homaa nu hin dhibne, tokkummaatu nu dhibe. Yaa Rabbi tokkummaa. Osoo nu wal dhageettii qabaanne, carraa diinni nuu hiree ganda gandaan, kutaan, naannoon addaan nu qoodeen osoo itti fayyadamuu baanne, har'a wanni yartuun, wanni galtuun ganda namatti galte qayee teennatti galtee nu qubsiifne kan itti kenne amantiin kuminuu waan jedhu, islaamallee keessanillee waan jedhu, nama harka si mure harka murii jedha. Nama morma si mure morma murii jedha. Bakka isaan dabarsin malee. Ka harma sirraa mure harma murii jedha. Ka si ajjeese ajjeesii jedha. Haga yoom duune wayita cinaan keenya tokko tortoru. Warri guddaan keenya dalagaa isaaniitiin nama nuun jedhu. Garuu waan nama hin goone hin qabnu. Qa'ee namaan dha'e. Oddoo namaan seenu. Lallawa namaan seenu. Horii namaan saamu. Keenumaa saamanii numarratti abbaa tahuu fi biyyaa nu baasuuf ta'a. Jaldeettiin hamtuun abbaa ooluu baafatte hin jenne, jaldeettii hamtutu abbaa midhaan keessaa ari'achuutti jira amma jechuudha. Uummanni gaafa dhufu surree ifirraa hin qabne, qumxaa fi kophee barabaasoo iyyuu miilarraa hin qabne, gaafa Oromiyaa seene surree kaawwata. Torbaan boodan kophee kaawwata. Achi boodan namni lafa itti kennu nuhi siisoo qota, sangaa bitata, dachii sanirraa nu kaafata deebi'ee. Dachiin isaan malee biqilchuu diddee jennu. Laalaa gaayaa Oromoo. Dhaltee gattee galtee natti mar'attaa jedhe jedhansaan. Har'allee sanumatti jirra. Keennee maa wallaalle. Warri wareegan du'een jedhu, hin wareegaman jedhu. Qabsaahan taaziyaan qabu. Qabsaahan boohan qabu. Qabsaahan qabrii hin qabu. Qabsaahaa siidaan isaa bilisummaa. Qabsaahaa wareegame. Ka dhiigaaf lafee isaatiin biyyi kiyya haa ijaaramtu, sabni kiyya bilisa haa ba'u jedhee wareegame. Hin booyinaa, lubbuu teessaniif booya. Kaayoo isaatiif bahe. Dubartiin mana keessa gubatte. Dubartiin bombiin gubatte. Ijoolleen bombiin gubatte. Warra wareegamee. Garuu dhugaan Oromoon waan nu taane isinitti himu, an akka dubartii takkatti waan laale waan nu taane isinitti himu, Oromoon irri guddaan keenya diqaalaa ta'a. Diqaalaa ta'an. Ilmi dhugaan abbaaf dhalate, ilmi dhugaan gudeedaa bahe warra xiiqeffatee bahe kana. Kun keenya maal taane? Abbaa garaa taane. Kuun abbaa garaa, kuun abbaa baraa jedha. Abbaa garaa taha, biyyi bilisoomtu hin jirtu. Xiiqii qabaachuu. Wanni nu taane bari dubartii Amaaraa ifitti fuune irraa dhallee, ilmi nu dhalle sunillee Amaara himata. Abbaan himatu anaa dhiigaan Amaara jedha. Maaltu sun nu godhe? Oromoon xiqqeenna qabdi? Oromoon yoo himatan gadhummaa qabdi? Oromoon badooma qabdi? Oromoon fokkinna qabdi? Fokkataayyuu bareedaa goote Oromoo mataa keetiin. Yaa Oromoo, dhugaa isiniin jedha. Xiiqeffadha. Warri beektota Oromoo jedhan, warri hayyoota Oromoo jedhan, isaantu lafaan nu seene. Dhaamsi kun akka isaan naa ga'u barbaada. Karatti haa deebi'an. Qeequ fadoon ta'in. Namni yoo walii gale waan dhabe argata. Yoo waliin gale waan argateeyyuu dhaba, akka amma Oromoon nu taane kana. Aadaa Oromootti Oromoon qayee fi diqaalaan dhaalchiftu. Ilma guddisaallee yoo ta'e hin guddifti Oromoon uumamaan, ka dhiigallee, ka meedhichallee, ka harma hoosiftellee hin guddifti malee ilma dhiiga isiin tahin aangoo ittiin kennitu. Wanni nu balleesse afaan qofa yoo beeke Oromoodha jenna. Wanni lafaan nu seene kan ifii keessaniif beeka. Bilisummaan kadhaan dhuftullee hin jirtu jaa, obboleewwan kiyya. Bilisummaan kadhaan dhuftullee, bilisummaan mee afachuun dhuftullee, asiin isin kabalan, asiin isin deebistullee hin jirtu wanni akkanaallee. Xiiqeffadhaa ta'a. Hadhaa ta'a. Oromoon bardur onnee qabdi. Onnee hadhaa ittiin qabattu qabdi. Onnee tolman ittiin yaaddullee qabdi. Onnee hadhaa ittiin qabattullee qabdi. Nu bari odoo gaafa Xaaliyaan rakkoo qabnaa bar nu Oromoon odoo gaafa Xaaliyaan dhuftee Itoophiyaa seente Amaara qamaacaa kana guftaa itti hiitee, surree itti keettee, tasbee itti kennitee akkasitti baasuu dhabde, har'a Itoophiyaan teennaa, Oromoon homaarraan qabduu jettee nutti hin dhaadatu. Itoophiyaa tanayyuu wanni Itoophiyaa godhee gadi dhaabe qabsaa'ota gootowwan Oromoo. Qabsaa'ota gootowwan Oromooti. Garuu Itoophiyaa san har'a Itoophiyaa afaan takkitti, Itoophiyaa alaabaa takkitti, Itoophiyaa amantii takkittiin hin jedha. Yaa ummata kiyya, mee haa xiiqeffanii. Mee haa xiiqeffanii. Dhugaa warri Oromoo gurguratullee, warri as keessa taa'ee, ani ka biraa ka biyyaa nan ajaa'ibsiisu. Rakkinna godhe ta'a. Faayidatu godhe ta'a. Warri as keessa taa'ee namicha nama nyaataa kana jala kurkuree galee isa jalatti asii qarshii ergaa fi isa nurratti ijaaru kun maal argattan, maal dhabdan? Ma isiniin jechuu kiyyaa miti, bara warra bahe kanaan. Akkuma Oromootti jedhe, maal argatan irraa? Ala ta'anii rakkinnaa fi miti. Kanaafuu harka hanna baree murquu socho'a jedhanii, murquu keenya yoo harka nu muran murquun nu socho'u kanallee haa dhoyfannu. Haa dhaabbannu. Dhaabannee haa laallu Oromoo. Oromoo dhaabannee haa laallu. Eenyumaa yoo ta'e har'a namni abbaan irraan du'in, namni eessumaa durbiin irraan du'in, namni adaadan irraan du'in, namni gosa irraan du'in hin jiru. Mara keenya garaan nu madaa'ee jira. Nurraa du'uu eessumaa durbiin keenya nurraa du'uu baatu ka du'etu nuyi. Nu jaran Oromoon shanii miti, gadaa Oromoo shan malee. Nu Oromoon takka. Nu Oromoon tokko, ilmaan abbaa tokkooti. Ilmaan haadha takkaati. Kutaan kan qoqqoodan, amantiin kan qoqqoodan, gandaan kan qoqqoodan, naannoon kan qoqqoodan, deebi'anii gosaan nu qoqqoodan. Tooftaa diinni nuu baase itti akka dur Minilik Oromoo bitee addaan nu ciruu barate tooftama saniin nutti deebi'an. Kanaafuu tokkummaa keenya haa jabeeffannu. Tokkummaa keenya haa jabeeffannu. Tokkummaadha wanni nu cinqu. Abbootii guyyaallee jedhee jira. Abbootii gadaa Oromiyaa keessa jirtan. Abbootii gadaa Karrayyuu irraa fakkii fudhaa. Abbootiin gadaa Karrayyuu ta boolla takkatti dhumte bitamuu didde, isaan fakkeenya isinii haa ta'ani. Abbootii gadaa, Rabbii keessan sodiisu ummatan ficcisiisinaa, gara ummata fixutti jira. Warri isin jala deemtantu ummata fixutti jira moo haga ijoollee roorroo jibbaa, roorroo dadhabbii, mirga keenya qabsoon deeffanna jettee uskuula keessaa, yuunivarsiitii keessaa baqattee bosonatti baate galaa jettan mootummaa Kanaafuu. Lubbuun guyyaa Rabbi baase baati. Uffata adiitti deebitanii, dhiiga Oromootiin uffata adii uffattanii, mindaa mootummaan aballi isinii kafalee, guyyaa mara walgahii jedhee waajjira isaatti isin waamee caasaa mootummaa taachiisinaa nurraa dhaabbadhaa isinin jedha. Hin sodaattanii? Rabbi nu haa tumsu. Rabbi mirga isaanii haa dhaabbatu. Hidhannoo malee wanni nama bilisoomsu hin jiru. Ameerikaantti lallabnullee nu bilisoomsitu. Hidhannoon nu bilisoomsa. Irraa haa deemsu jechuun Rabbi illee isin jabaadhaa lola mee ispaaltii irra ciisaa, makiinaa akka Rabbi isin irraa qabu laalla. Rabbi illee komatinaa if komadhaa. Isaa laallamuu qaba. Eenyu laallamuu qaba? Oromoo qulqulluu. Kana wanni nu rakkise haga wal fakkaa haga qulqullooyne Oromoon ta'initti bilisummaan argan. Guyyaa nama fakkaadha, halkan bineensa jechuun gogaa yayyii uffadhee, gogaa hoolaa uffadhee guyyaa nama keessa oolee, halkan yayyiidha deebi'ee nama nyaadha jechuudha. Wanni bilisummaa nu dhooge kana dhiifama naa yoo isin mufachiise illee dhiifama naaf godha. Dachanuu galatooma haadha qabsoo. Amma uummata keenya akkuma dura jenne warra akka malee nu bira waan beektan nu hirtan galatoomaa isiniin jenna. Waa'ee haadha qabsoo boodarra erga ibsaa ibsinee booda waan xinnoon isinitti hima. Amma luba as darbaa moo bakka jiran? Teesseetu waraabde kabarru. Oo, hin argu kana. Beekama yaa. No free. Walaa dhaggeeffannu, walaa dhaggeeffannu. Namni Dhaamsa kaayifaa. Yes, akkas ta'uu qaba. Amma sagantaa yaadannoo dungoo ibsuutu gaggeeffamuuf deema. Amma waldaa hawaasa Oromoo Waashingtan DC keessa dhaqa jirru. Guyyaa hiriira nagaarra oolee uummanni gariin illee gara manaatti galeera. Kaan immoo si irbaata nyaatee, buna dhugee, dhaamsa tokko tokko illee walii dabarsee, amma dungoo ibsuudhaan sagantaa guyyaa 2f ture asirratti xumuramuuf deema jechuudha. Sagalee, sagalee. Jira. Si'a tokko sagalee. Bakkuma jirtan dhaabbadhaa, sossoso'inaa. Namoonni dhaabbatanii dhaabbatan dhaabbataa, telefoona gadi qabaa. Okay. Amma isaan duraa dhaamsi. Guyyaa har'aa uummata keenya kan akka maleetti wareegame yookaan rakkina keessa jiru, gadadoof cubbuu keessa jiru ifa keessa.